Shukran. Gaafiin itti aantu keenya ijoollee daa'ima odoonii fi salaata jirru daa'ima tokko xiqqaa bira keessee kasaatis haa ta'u salaata jira. Daa'imni gaanii fiffiigaa hogguu inni fiffiige san yoonii fi salaata keessatti odoon jiru bira dhorkee qabe maaltu diliin irra jira? Duraan dursee daa'imni namni gariin ajaa'iba asirratti illee dubbii daa'imaa tana qajeeloo caqasaa. Daa'ima garii mucaan dhiira yookaan dubartii ijoolleen tun amata 3 amma amal 2 dura fiiga abbaan ni salaata. Daa'ima osoo biratti fiigu kana fuudhee achi darba. Abbaan fuudhee achi darba. Sigalee ni dhawa fa'a. Duuba kuni gowwummaa, wallaalummaa. Gowwummaallee miti, wallaalummaa jennaan. Akkamitti wallaalummaa? Sheekh akkamiin wallaalummaa yoo naan jette Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi Umaamaa gartee xiqqoo gizee gartee ol ka'u asirra kaayata. Asirra kaayatee salaata. Asirra kaayatee qabee salaata. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Gizee rukuu godhuu deemu lafa kaaya. Gizee sami Allahu liman hamidaa jedhu ofirratti ol deebisa. Gizee sujuudu irra ba'a. Hasanii fi Hussein irra ba'an. Gaaf tokko isaa jammaa masgiida salaachisu jiru Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Hasanii fi Hussein irra bahanii daqiiqa meeqa guutuu sujuuda irra ture Rasuulli islaami. Sahabaan hanga akkana ol ja'anii gizee ilaalan kunoo sujuuda irra jira. Dafnee gad deebine jee. Sujuuda irra jira. Yaa Rasuulallah maa eega salaata fixate booda yaa ergamaa Rabbii salawaatu Rabbi islaamu alayhi Rasuula maaliif akka sujuuda irra turte jennaani Hasanii fi Husseen ilmaan kiyya kanaan narra bee hanqa isaan haajaa fixataniitiin eeguu jira. Ati immoo if gubbaa darbita gaa qabadhu tana qajeelatti. Boo maali nurraan qabdu jee haadhaan loluu ijoollee kabaleechi darbuu nurraa gabbu'i maali sujuuda jirraa hiiqii jee gartee darbuun san hin jirtu shari'aa islaamaa keessa. Yoo mucaan kee sirratti ol ba'e eegiif hanga inni haajaa fixatee gabbuuf sujuuda keessa ture. Subhaana rabbil a'laa hojii yatusi. Rabbana atinaa fi duniyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adaaban naar qaraytan. Eegi. Mirga gartee ijoolleen qabdurraa takka. Mirga ijoolleen qabdu agartee aboo shari'aan islaamaa tun bar diin islaamaa kun akkatti mi'aawu akkatti tartiiba namayyuu barsiisu akkatti haqa ijoollee irraa dubbatu akkatti haqa abbaa irraa dubbatu wamin ajaa'ib. Wahaakadaa tanaafuu ijoollee yoos dura deddeemte isaa deddeemtu daa'ima salaata if cinaa dhaabbattu haa baratanii yoo abbaan adda lafaan tuqe mucaaleen adda lafaan tuqa. Ilma abbaan hin salaanne maal salaata? Abbaan hin salaatu, haati hin salaattu. San gubbaan ijoolleen gizee ama 19 18 ijoollee salaataa jaan innis guyyaa.